Abbabbaa si'iif taanaan naaf ta'ee rasiif ta'uun koo bara dhaloonni fiigutti si duuka soota jechuun koo si wajjiniin jibbamuu koo jaalladheera filannoo keessaa ba'uu koo si'iif taanaan filadheera biyyi lafaa nama hawwata akka awwaalaa dibameeti keessi isaa gaarii fakkaata awwaalli banamnaan eenyutu achiin ba'a cufaa isaarra garuu danuutu irra ta'a dhugaadha kaleessa gaafati na waamte gaafa manaa ba'e kana aaniin dhaaluusa jedhu dhagee galaanni ni diimaan jira yooman se'e gama dura gamas edaa dhiphuu jira rakkinan namarratti bifa jijjiira jibbamuu rakkachuu beela'uu dadhabuu bor argachuun dura har'a homaa dhabuu ajab rabbii wanta meeqan argiseeti haati koo isheen na deesse san siif ta'u yoo mubatte hiriyaan koo isheen jaalluun kun gowwuma anaan jette Tingapu maaliif utuun gochuu baadhe isa isaan jedhaniif utuun harka laadhe utuun duuka deeme utuun duuka bu'e akkuma isaan ta'an anis utuun ta'e jedhee gaabbu duubatti deebi'uu yaadee tasan dhaabbu garuu abbabbaa danuun qaba kan sitti moo maaliifan sitti maseete si qofaadha kan naa dhimmu guyyaan gaafa manaa ba'ee guyyaa gaafa nattaasoftee danuu gurguddootaa keessaa tajaajilaaf na filattee guyyaa gaafa sanaa saba keessaa na yaadadha duuban ta'a guyyicha gaafa yaadadhu har'allee keessi qonna na hullata guutummaan koo jilbi kan koo na kirkiraa innati sii jira jettee keessumaa abdii natti tora abbabbaa koo tokkicha koo garraami koo akkamitti na ilaalte akkaman ija kee goote gurguddoota irra dabartee yaadi kee anarra buute ani eenyu ija keetiin ilaalamuuf hojii keetiif filatamuuf ani eenyu ajab rabbiin ajaa'iba mucaana taasifachuun kee isa ta'uun maluuf garba har'a ga'ee haala laalee isa jiruun natti ulfaate isa rakkinni na dhaale tasangaabbu dhugaadha kaleessa gaafati na waamte gaafa manaa ba'e kana aaniin dhaaluusa jedhu dhagee galaanni ni diimaan jira yooman se'e gama dura gamas edaa dhiphuu jira rakkinan namarratti bifa jijjiira jibbamuu rakkachuu beela'uu dadhabuu bor argachuun dura har'a homaa dhabuu ajab rabbii wanta meeqan argiseeti haati koo isheen na deesse san siif ta'u yoo mubatte hiriyaan koo isheen jaalluun kun gowwuma anaan jette obboleessi koo angafaa yerooma hunda na gorsaa inni quxusuu koo immoo kolfeedhuma natti qoosa tasuma immoo abbaan kan koo yoo dhiiste yoo anaan jedha firri gorsaaf natti callisee tan dhaggeeffadha obboleettiin koo dhiisteetti abdii isheenarraa kutattee ollaan gorsaaf mana keenya si'a meeqa dhufe seete ani garuu natti tola siif dhama'uun utuu humni koo danda'ee kan namni hin taane siif ta'uun natti tola siif dadhabuun qofaa gombisaa guutuurra si wajjiniin homaa dhabuun yaada laman qabu deebi'uu laan jedhu bareedaa fakkaatu siin ala hin fedhu biyyi lafaa nama hawwata akka awwaalaa dibameeti keessi isaa gaarii fakkaata garuu miti awwaalli banamnaan eenyutu achiin ba'a cufaa isaarra garuu danuutu irra ta'a biyyi lafaa kana sobeetu fakkeessaa jalqaba isaa malee dhumni isaan fokkisa kanaafan gowwaa fakkaadhe qophaa ba'ee qophaa gala abshaalummaa sakansaanii kanaaf jedhee tawwallaala abbabbaa koo si'iif taanaan naaf ta'ee rasiif ta'uun koo bara dhaloonni fiigutti si duuka soota jechuun koo si wajjiniin jibbamuu koo jaalladheera filannoo keessaa ba'uu koo si'iif taanaan filadheera maaliifan gammada seete gatii koo situ kaffalaa haala laalee abdiin kutuu gonfootinaa keessi ilaalaa jedha guddaa galatoomaa waaqayyo sana eebbisu